Paastariin kun amantaa musliimaa bifa kanaan ibsa. Allahu akbar isin hundinuu dhaggeeffadhaa. And see the Christians who pretend. Nuti warroonni kiristaanaa amantaa kenna malee hin jiru jennee of dhaadheessina. Akka beeta kiristaanaa manni amantaa kamuu hin jiru jennee hamilee guutuun dubbanna. Garuu dhugaa isiniin jedha. Ani hanga carraa argattanii masjida musliimotaa keessa seentanii ilaaltanii argitanitti manni amantaa isa sirrii fi qulqulluu ta'e kamiin akka ta'e hin hubattan. Mana amantaa kiristaanaa keessatti wanti godhamuu fi wanti jedhamuu hin qabne akka jedhamuu fi akka godhamuun hundi ni beekna. Jechoota hin taanee fi gochoota hin godhamne kamuu masjida keessatti nama godhuuf jedhu tokko gonkumaa hin argitan. Nuti silaa akka jilbiiffanne yookiin gadi jennee mataan sujuunne waaqa kadhannu sana silaa akka musliimotaatti dhiqannee beeta kiristaanaa seenuu dirqama goone namni tokko balbala kanaa akka hin geenne dhibbaan dhibbatti dubbadha. Kun cinqaa akkamiiti? Kophee baafadha, harka lukaa fi miila miicadhaa jechuun kun maali? Kana hundaa maaliif godha jettanii yaada asii baqattan ture. Musliimonni garuu ifata cimaa fi jibbiinsa tokko malee itti gammadaa gochoota kanneen raawwatu. Erga dhiqatanii waan hundaa ofii qulqulleessanii booda masjida keessa seenanii. Erga seenanii booda masjida keessa kopheen seenuun teessoo irra taa'uun gonkumaa hin jiru. They sit on the mask. Namni hundi luka duwwaa afaafame irratti teessuma isaanii bareechanii tartiibatti deebi'anii haala bareedaa ta'een taa'anii. Allahu akbar, Allahu akbar. When they mention the name of Muhammad, Sheekni isaanii yoo barnoota amantaa barsiisuun yoo seentan maqaa Nabi Muhammad yoo dhahame namni jiru hundi yeroo tokkoon waan jedhu qaba. Wanti jedhu sun kabajaa fi jaalala isaaf qabaniin haala adda ta'een rabbii jira kadhatuufi. Amma an kan isiniin jedhu gara masjidota musliimaa deemaatiin akkaataa itti waaqa isaaniif bitaman deemaa irraa baradha. Yoo kan jibbaa fi boonaa sammuu keessan jiru kanaan xururee kan isiniif baasu yoo ta'e. every day, and they go how many times? Musliimonni guyya guyyaan sa'aatiin akka gara masjidaa deeman ni beektu. Torbaan tokkotti yeroo tokko akka isinitti hin fakkaanne guyyaa tokkotti yeroo 5 rabbii isaaniif sagadu. Waan na ajaa'ibu isin musliimota azaaba galtanii ibiddaan gubattanii jettanii yoo dubbattan nan dhagaha, nan beeka. Dhugaa isiniin jedhaaf kan azaaba yookiin ibiddaan gubattan isin ta'uu dandeessu. Ofii keessaniif booyaa. Yoo duutan carraa deebitanii uumamtanii sirreeffachuun hin argattan azaaba seenuu dandeessu jechuun paastariin kun dubbata. Kan musliima taateen alhamdulillah jechuun koomeentii ol guuti. Namoota hedduu biraa akka ga'us sheer gootu malee bira hin darbin.